jaan mahayyimina kana ammoo si filatu hin dandeettu hawwiin ana forkiidha naataate si ta'uu dhabuu dandeetti hudduu harrisi ana si waa'ee kiyya sin galchu waan ta'eef ana forkiidha niitiin tiyya si taasisa hudduu harree keessa seenuu dandeetta sharmuxaa fi mahayyimii donqooroo akka keetii filattee waliin jiraatu dandeessa ana bifti isiillee namummaan isiillee seenaan isii kaleessaallee jireenyi isii har'aallee naa ta'ee jira mahayyimii miidiyaa gubbaa filannoon eeggadhu annama ilma namaati ana insaan filannoo qaba gaarii hamaa badaa bareedaa fokkisaa filatuu carraa qabu filadhee jira innaata tibbadaalle maaltu si geessi wanti si galchu maaltu jira jireenya kiyya keessaa maal qabda na guddiste moo na nyaachiste moo na obaaste moo har'a na horataa jirta biyya alaa keessatti qabdi lije wallaaltuu fi mahayyimii donqooroo duubatti haftu horii keessaa baatee dhufte namaa filatuu hin dandeettu takabar of kabajjisi kabajjaa nan kabajjitu ilmoo kiyyaaf niitii xiyya dhufta taanaan wallahi kidho ilaa yoomil qiyaama haga lubbuun tiyya addunyaa kanarra jirtu quba funya jookar balay jookarii olitti aratu likkii keessa isinitti generaalii olitti daalachaa olitti wallahi summa wallahi anee kan nassu yebaasku ahorenañ እናታችሁ ልብዳማ ሀይሚ akka keessaniitii fi donqooroo akka keessanii isin kabajaa agarraa isin waliin jiraannaan akka sabaatitti ustaazotaa fi olomaa'ii hidhadhee istaayila kiyya kabiyyaa ittiin dhufe jijjiiradhee nama yaadaa ta'a jennaan yemaannim kabtinaa yemaannim garat liffaa caammaayim ana waanaan jedhu waana godhuu hin dandeessu ani kaleessa nama magaalaa keessa guddate istaayili jireenya kiyyaa jijjiiree sheeka dhiyaadhee sheekolee waliin oolee toobadhee rabbii kiyya deebi'ee nama ibaadaa dalagaar malee yemaannim kabtinaa yemaannim gara dhaabulli kabtibbinyaa jechuudha baataam ayyaa hullu horiin akka keessanii anarra dhufe afaan banuu hin danda'u kawan kubbaa kino maaragoo inji maanninnatii kaleessa keessan turre haarawatti nufu toobadhee nama yaadaa ta'e malee illimmi alku katamaa usta yaadda kulli jine okay yemaannim liffaacaam qurraacaam ayyaa gara diinaadhaaf abbaa ofiituu hin beekne akka waan DNA'dhaan Oromoo ammaa argatee niitii namaatiif ilmoo namaa arrabsitu የከብት ልጅ ilmi kiyya wudu'aan dhalate qoe እናታችሁን ልብዳላችሁ daa'imni kiyya obsinaan wudu'aan dhalate wallahi summa wallahi ani waggaa 15 urga darbe guyyaa takka salaata qadaa godheen beeku waddaadhee bismillaahi jedhee dhalchennaashin libdaallesh kayoon haati torbaanitti osoo hudduun dhiqatiin dhalte marti hadda bengaali minaamin bangaali galbitoo galabaaftoo ibdaash kanna zirmaan zirish haadhaaf abbaa keetiif gosa kee guutuu waliin siyaasal waboo naashin libdaallesh miira keessa nama galchalaal mucaa duraan hin dubbanne tuttuqanii gabbaasanii hagana dubbisan aboo nama dhiisaa ani bari siin jedhee Hamza siin jedhee akka dhuunfaatti Nasrii jechuudha osoo jechan taane dhimma jaartiif ilmoo isaa osoo hin taane dubbate Nasrii hadhan bilookii godhe jecha kanaa fayyadamuu isaati jaartii isaa irratti ilmoo isaa irratti wanti dhufe garuu ayamwifi waan fedhe tukkee irraa kaasu abbaasa tukkee jedhe jechuudha wallahi quncisee haadhaaf abbaasa isaatu itti dhufe jedhe ka ilmoo bar jaartii bar hay dhiira bar itti dhagama Nasrii tukkee irraa kaasii arrabsi abbaan feete garagalchi suuraa isaa dantaa kiyya miti ilmoo isaaf jaartii itti dhufnaan abbaan fedhe sin dhiisu haadhaaf abbaa kee arrabsiisu barbaade haadhaaf abbaa kee kabajuu hin qabne haadha nama abbaa namaa tukki ciao hangasuma amma dubbii gabaabsine jala hagallu jala keenya habarsa ragaa jirta miti habarsa boodessa biyya miyuuti irraa kaaba habarsa ragaa jirta dagar badu ifaaleen isin raqamu ga'e ifaaleen raqamu ga'e dubbadha dhiifama habarsa keenya dhagai ati amma waan kana jechuudha obboleessa keenya Nasrii waliin jechuudha waan qabdu keessaa gali obboleessa kiyya maaliifi ilma Oromooti badii tokko ilmi namaa balleessuu danda'a akka dhuunfaa keetti badii sitti fakkaachuu danda'a inni garuu sababa jedheef qaba wanti irratti ta'e sababa qabaachuu danda'a kanaafuu ati karaa itti hubatteen inni dogoggoraa sitti fakkaate Nasriin karaa godheen inni karaa godheen sirrii itti fakkaate wanti tokko uumamuu danda'a akka dhuunfaatti dhattee karaa keessaatiin Nasriidhaan waan kana sababa kamiif akkana ta'e jettee gaafachuu osoo dandeessu siigalee asirratti baatee suuraa isaa fayyadamtee Nasrii jechuma tokko jechuun sirrii natti hin fakkaatu akka ilma Oromoo tokko obboleessa kiyya inni itti aanu wanti jechuu barbaadu Nasriin nama of ta'ee miidiyaa kanarratti osoo kutaa namaan tunne ganda namaan tunne nama dhuunfaan tunne miidiyaa irratti hanga danda'u akka ilma Oromoo tokkotti yeroo gargaarsa jedhame maallaqa isaas tisa'u miidiyaa kanarratti dandeettii qabuun hawaasa gargaaru Horiin gandummaa sakkarsiin jenatti duuleef ani jiruun dhabu qorra biyyeeffataa biyya namni noo sarchee gamni balaa sa'u waliigala Oromoo jedhan dhiisaan jedhin itti hafuuftu mana mabbaataachoo yaamatu galbichee namni badaachoo hafu kanaafi ani Nasir
Age fadhaa dhagiyaatu muradhu nama biraatti haa dabartu. Innaa wanni jechuu barbaadu yoo liifne gaarii na fakkaata jechuudha. Namni tuttuyitee gaata gabbaaftee arrabni ati iskuula wayii baratte hin jiru. Haadhuma arrabsitaa abbaa arrabsitaa gabbaa jechuudha. Namni yeroo baay'ee wanni asirra jiru kan namni beeku callisu maal godhaa namaa wal qixxaafe munaasir yeroo baay'ee yeroo arrabsamu maal godhaa obsee akka namaa caalaa nama arrabsuu ka danda'u Oromoo hedduun na jaalata maal godhaa adaba dhabaa maal godhaa nama arrabsa faamilii namaatu ka jedhee obsee gammaa jiraataa jechuudha. Amma kun gabbaaftanii adaba wanni fixatee jechuudha. Obsa fixatee sitti himaa jira jechuudha. Yoo liifne immoo nama gaariillee nama qabnu TikTok irraa balleessaa deemna gaarii miti. Wallaahi dhugaa isin jedhu waan kanarraa ufkusanna. Isuun osoo namuma arrabsitanii abbama sana arrabsa namu san mucaman. Fakkeenyaaf naasir ta'aa godhe naasir maanoo osoo waa jettanii sooke wallaahi hin dubbatu. Isuma qofaan osoo waa jette garuu nama. Sinoo daalachaan na bira jiraa biqilu. Ila daalachaan kinoo kana bira jiru. Namni arrabse daalachaallee arrabsa inni illee jala arrabse. Ani wanti godhan jiru innansi ሰዎች በጣም ፈሪ ስለሆነ ሶዳቱ waan ta'aniif daalachaa sodaatanii nasriin kun nama arrabsu adaba qaba isa tuttuidha yoo akka gandaallee taate nasrii fi daalachaan ganda tokko arsii waan taateef isumarraa kafalanna kunuu yoo isa miine obboleessa daalachaa jedhanii natti duulan farii sinoomu sodaattu waan ta'aniif yoo dhiirataan kinoo daalachaan as jira isa waliin aduulani isarratti isinitti hima kakaleellee isin arrabsellee isa ka waan fedhellee isin hin jedhe isa ana yoo taate kabajaan namni mana kiyya dhufe kabajaa qaba daalachaa dameeno har'a isin dhiiga kiyyaa miti kennaa miti jettaniitiin ganda kiyyaa nanaxxaltanii narra duultan daalachaa bihoon dameeno asaalifaa isa xeenyeef dhiiga kiyya osoo waan fedhe ta'e dabarsee nan kennu dhiiratti naannoo latee na sirreeffata malee innaan talanee baadaa naachoo baadaa waan taataniif akka ormaatitti osoo ani si waliin booyu osoo ani si waliin dhaabadhu osoo ani si waliin kufu osoo ani si waliin arrabsamu hanqee keessaa nama garagaleen arrabsu naftanyaa osoo isinirraa qoladhu waggaa meeqa naftanyaa anjaraan mormuu irraa kaka'e ante arsiine koy wallaggaa nekinaan jettu wallaahi eelis gin wallaggaa na way arsiino yemirruunoo koy mintinnoo jedhan waggaa lama sadii irraa jecha gisee bututtuu fi kolkollee shaarmuxaan tunni tiktookiin banatiin anaa akkas jara waliin ta'e harda akkas innarra duulan baga daalachaa kaleessuuf irraan baasin daggaa darrab sababni illee dameeno min taamaxaalachusti Ziizoo deebisii hafarsa. Ayyee ziizoon hin deebi'e waa tokkitti jedhee baane chaarjiin irraa dhumaa itti dhiifama obboleewwan kiyyaa. Ani wanti jechuu barbaadu daalachaan yeroo garii nama arrabsuudhaan beekaman beektu miti. An daalachaan sirrii jiran jedha kana booda. Isinii galee akka daalachaatti namni likkii namatti mul'achi godhee nama arrabsu jechuudha. Nama sirrii jechuu amma dhaloota ammaa maraa sossoboodhaan dhorkuu hin dandeessani. Dhiisi jechuudhaan ofirraa dhorkuu hin dandeessu. Akkuma sareetti yookaan ulee asirra jiru mangaaggaa rukutu yookaan haadha wayitii miila dhawu yookaan xiyyiitti rasaasa rukuttee nama buusu kana deebiin jechuudha. Saree baraattuun tishii hin beektu iji hin beektu. Isinii galee jara keenya. Baalagee qoshaasha naaqisa dhufee haadhaaf abbaa namaa jaartii ilmoo nama jalatti arrabsu. Haasaa ilmoo namaa nagayaa kabajaa qabdu nan deebisu ofirraa yoo jette sirraan deebi'u jechuu. Mangaaggaa si akkasiin oliin kaanetti rukuttee nama buusu jechuu. Jechumaan jechuudha sii galee. Qotootni dhukkubni bashitaan ajaan isiin qabdu keetii darayyoo ta'e malee sii ol guddattee miti jalqabumayyuu namni guddaan sin arrabsu waan ta'eef dhageeffattee kanaafuu jechuudha namni kamuu deebii yeroo ofirraa deemtu ati bakka karaan dhaabatiin ati nama karaa waan jedhati nama guddaa nama maali namaan hin jedhina guddaan illee maal lubbuu qaba itti dhaga'amannis obsee gaafa mataa bahee jedhee akkuma jechoota guguddaa fayyadamu jechoota hammaata illee gadi isinii guura jechuudha kan afaan ija gurra qabatanii fiidanu akka maraata isinii galee kanaafuu dubbii arrabaan deebiin hin jedhina namarraa komiyyoo qabatan bifa sirna qabuun bifa safuu qabuun bifa seera qabuun nama wajjiniin taa'a marii adda nama garagalchinee haadha nama abbaa nama jaartii ilmoo nama jalatti arrabsitan jettanii gaafa dhuftanu isin daran jechuudha namni heetoo hadi keessan isin hubatan keessaa gadi naqa deebisee jechuudha kana wanti jechuu bara abbaa yoo ta'e nama isin dukkee jedhe lukkisaa ofirraa kaasa sheeka keessan nagayin luban nagayin abbaa gadaan nagayin sheekni sirraa dhuun danda'u maraataan sheekan beeku maraataan amantiin beeku sii gadee lukkisii jechuudha akka inni gara keen baadha ofirraa deebisi kana wanti jechuu barbaadu galatoota. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naasir jechuudha jechuun waan kanarratti dubbachuu barbaadanuyyuu maaltu jira beektaa Naasiroo kenna. Uummanni kun gaafa tokkoyyuu nu kabajee hin beeku. Gaafa takkaayyuu seenama Oromoo keessatti gaafummaan isaan nu kabajan hin jiru jechuudha. Guddaa kenna, xiqqaa kenna, beekaa kenna hunda yeroo hunda xiqqeessan yeroo hunda akkana godhan. Kanaafiyyuu warni wal shalannuuf wanni wal kabajnuuf wanni isaan jala jettuuf takkallee hin jirtu. Nama si ta'e muketti cabsi. Yoo akkasitti malee kabajaa namaan beekan. Haga isaan gahan itti himuu qabda. Mee eenyuun takkaa kabajaa beekanii eenyuun kabajanii beekanii hadda isaan shilatta jechuudha. Gaafa kam arsiin nama shilatee beeka. Gaafa kam arsiin
Arsii nama sodaatee nama jalaa geelee beeka. Arsii waraana shunaa. Beete? Kanaafiyyuu wal shilatuun uguruyyuu nu hin geessu. Dhugaatiin walitti himuu qofa. Shilatu Naasirii itti cabsinaa jalatti. Ittiin shilatin likki isaanii itti himi. Beete? Kanaafiyyuu waan afarsoo wajjin jiru waliin fixadhaa rakkoon qabu uguruyyuu waliin geessitan. Garuu moo kun diina uummata kennaaf. Haddallee qe'een kenna qe'ee dhiigaa akka ta'uuf akkana nurratti duulan jechuudha. Yaadni dhiifama dhugaa diina dubbachuu kiyyaaf ta'uu kolchi kiyyaaf fuuldura dubbachuu kiyyaaf. Afarsoon irra